Godina Shawaa Kaabaa bulchiinsa magaalaa Caancootti balaa tiraafikaatiin lubbuun nama 15 darbeeti jira. Balaan kun konkolaataa fe'umsaa gosa yuudii ta'ee fi abbaa duulaa deddeebisaa uummataa ka'umsa aanaa warra jaarsoo magaalaa Qarree Gowwaa irraa gara magaalaa Finfinnee imalaa ture walitti bu'uun balaan dhaqqabsiisedha. Hanga ammaatti balaa kanaan lubbuun namoota 15 darbuun odeeffamaa jira. Namoonni lubbuun isaanii darban 15 battaluma bakka balaan itti mudatetti du'uun isaanii kan mirkanaa'e yoo ta'u, namoota miidhamanii ammoo hordoffii ogeessota fayyaa argachaa jiraachuun hojii gaggeessaan hospitaala waliigalaa Caancoo obbo Taamiraat Kumsaas dubbataniiru. Egaan balaan tiraafikaa yookaan immoo balaan konkolaataa baay'ee heddummachaa jira. Kun immoo sababiin isaa yeroo ammaa kana ogeessi yookaan immoo namni konkolaataa konkolaachisu calliseedhuma wanta qarshii qabuuf waan ayyama konkolaachisummaa fudhatuuf namni baay'een miidhaa kana irra ga'aa jira jechuudha. Qaamni dhimmi isaa ilaallatu dhimma kanarratti akka hojjechuu qabu gamanumaan dhaamna. Sababiin isaa ogeessi yookaan immoo konkolaachisaan tokko dura osoo hin konkolaachisiin yookaan immoo osoo ayyama konkolaachisummaa hin fudhatiin ga'umsa gonfachuutii qabu gonfatee dursa sirriitti erga mirkanaa'ee booda ayyama sana fudhachuutii qaba. Egaa warra lubbuun isaanii darbee Waaqayyo lubbuu isaanii haa jannatu. Warri kana booddee immoo ogummaa kanatti adeeman sirriitti leenji'anii baratanii fudhachuu akka qaban gamanumaan dhaamna. Waaqayyo maatii fi akkasumallee firoottan isaanii haa jajjabeessu jennaa. Yeroo gaarii qabaadhaa.